Qaxxaamte. Boruu sii qaxxaamaan jeen. ናውጣ ማነክ ኤርትራው ናውጣ። ምን ነው? Maal jedhu? Qaxxaamuu deebite naan jedhani yaar. Yaa qaxxaamumaaf hin deebi'ee garuu beekumaaf rabshaa godhee boruun si adabama jeen. ጀግና ነሽ እኮ። አይደል? ቅጣት ቅጣት እዚህ አይና ቀጣሙ ነው አይተ ቅጣት ቅጣት እዚህ አይና ቀጣሙ ነው አይተ። Yoo maayite si dhaga'utti hin jira bara an beekaaf istaak godhe bara beekaafin akkanatti tolfadhee baheetiin silkii biraatiin isin dhageesse isa dhaggeeffatu otoo hin jiru. Baate jedheeti gaan an baate ati baate jedhee isa qaxxamu barbaade. Siina dabamaas nan Idris akkasitti osoo ana ananarraa qabu ani killee lama obaasee shunkurtii isa nyaachisee. Jaalatteen adabummaa irraa qabaan. Malee malee keessa teettee nama caqasta. Anaa sinan si caqasuu wayin ture isan caqasuu ture bar. Ogguu atiitu isatti ergatee si jalaa qabee seente malee hanqa inni baafatutu hin eegu jira. Istaa goote jee baafatutu hin eegu jira sammuuta itti deebi'uudhaaf jechuudha. Eessaa akka dhufteen beeku dhuftee si arge hundi. Natti ergatee dhufe reema. Sanumaaf ol seene. Garuu በጣም ሲያደበ jedhanii naqqawwaxaa turan zala እንዴት ነው? Maal na adabe hoo? Isan adabe malee. Maakiin duute maakii dhaqqabina. Uummanni kun wallaahi gaa'is na jeese moo na adabe uummanni kun maa kijiba astaghfirullah azim. Wallaahi uummanni kun akkuma kijiba. Wallaahi anaa isa mootu ture. Akkas taatu bareeda. Kamreeti. Nagaa. Ayaan. I don't care maal fette an. Eh? ይው ደህና ነገር ከሰጠ ብቻ ነው ይው ከሙይት ማነሳ ካልበለዚያ አላነሳም። እዚህ ጋር ትቃጠላታለህ። የምሬን እኮ ነው። Giiftara isaa tokko mute godhe። አአ no በደህና ነገር አልሰማክም። የምር ማለት ዱባ Qaaraa barbaadda? Qaaraa. Qaaraa maal jechuu? Baay'ee si nyaachisan waan jedhaniif. An bara adabbii bar TikTok kanarratti namni adabbii namaan adabamne yoo jiraate anaa bar gaafadhume warruma gameras ta'e warra laalus akkuma shawwateetti hin jira jechuudha. Narratti warra commentiitii himee akkasin na adabamuu didee bakka hayyee jeen qircaa ciree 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 achi kaayee jechuudha. Akka laafutti namaan adabamuu bara. Ati malee miskiinni kanuma adabbii fudhatu. አንድ rakkoon qabu dhiira ወንድ ልጅ ነው ችግር የለም። አይ ግስ ነከሸወዱም forfee godhuun bareedaa beete. Asiin waan an jedhu natti himaa jiran commentii jalatti. Achi dhaqaa barreessaa fi waan an jedhu. Argite? Maal? Commentii asiin naa tsaafan. Guestiin jiru bar liveii walitti erganne malee. Qosanii fi maal na jala barreessanii jira. Maal si jala barreessan? Ayyaanni hin jedhiin. Innis ni goote. Maal haasa'u jirta? Maal haasa'u jirta? Sa'a kana siin galuu kiyyaa qaaraa baay'ee nyaatte. Qaaraa baay'ee nyaatte. Eh? Sirraa bareedeera ammoo. Namaatu qalbii si fudhate jaanas jalatti warri commentii. Qalbii fuudhamtu qabdaa sa'aatiin kun. Qalbii namni sirraa fudhatu qabdaa. Maaliif beekaa? I don't know. Hmm? I don't know maaf akkas jetta? Namaas jala barreessu jira jeetiin. Akkami qalbii tante fuudhan si jalaa fudhachuu namni ni fudhataa? Maa jedhan beektaate komantii dubbiste isiin siin beektuu naan jedhan asirratti. No, jechuun namni hundi qalbii tante jechuun ni fudhata nama qalbii tante hin fudhatanii. An amma baay'isawee qalbiin tiyya qalbii gad dhaabbattee jirtu. Bakka nama sigale qalbii bakka hundatti rarraatee miti. Bakka sanu giddii banamti jechuun dirqiidhaan sigalee. Onnee taaka qabata akkatti sanuu sitti fudhate yoo onnee na gaafatte. San irraa kaafee namni qalbii maa jechuu namni waliin taphatan mara kolfan mara qalbii manaa fudhata. Moo hin deebi'u jarra akkasii yaadanii? Siin jechaan jiru bar just family waa barreessu waan family. Family ma keessan hin jedhaara. Maaliif himi malee anaaf himi ture ani rakkoon hin jiru na bira. Family ma keessanii deebisaara kan erga na gaafatte. Akkam isaan biratti qalbiin bakka deemanitti qalbii isaanii nama mara fudhata. Oo atin qalbii tiyya mana kiraa seete. Mana kiraan seen aslan ani nama jechuun namni fudhatu tokko nama namni fudhatu tokko because na kofalchiisaa waan Maal jechuun ilma namaa tokko fudhatan yoo jedhan ያስቀኛል ወላ ማለት ነው። Namni akkamitti nama fudhata jechuun ni ulfaata si ደና ጀንተን ያለ ልብ ማንም ይዞ አይሄድም። ፍርስስ ያለ ልብ ደግሞ ላጥ godhama jechuudha. So namni yoo fudhatame nama fudhatamuuf bikka takka illee jechuun humaallee natti hin fakkaatu yoo fudhatame jechuudha. Na kofalchiisee usa malee. Uummata kiyyaaf himaan jira si galee. Kanaafuu ani immoo isa hin beekaa waan akkanaatiin silaa wanni jechuudha. Nama uummata osoo hin taane sima si haa gaafadhu. Kana kasi caala qalbii na fudhatu hin jirattee addaati. Ani akkas hin jenne, ani bar hin jenne, warra koomantii warra waa barreessu jiru. Situ dubbataa haaraan hima. Ajaa'iba! Eh? Namichi maal? Namticha waan akkasii jiraattees yaadda. Dhugaa rabbi waan akkasii yaadeen beeku jireenya kiyyatti takka የኔ ወንድ የሚሰረቅ አይነት ወንድ አይደለም። ጀንተን ያለ ቆፍጠን ያለ ወንድ ነው የሚመቸኝ። የሚሰረቅ ወንድ የለኝም፣ ሊኖረኝም አይችልም። Afaan Amaariffaatiin yoon dubbadhu jechuudha. Innaatin warra komantii maal gochuu dubbistee kan wal jaalate nuyi hamba maaltu gahee ka jedhan dhageenye. Dhugaadha. Kanaafuu komantii irraa dhiisaa. Ati komantii dubbisee dura sii dubbisee galisaniif dubbisee. Haara si dubbisa haaraanumaan dubbisne jedhe. No, achi dhayxanii barreessitanii fi jennaan as jalatti namni barreessa. Nama xirsihin lamaan nima haasa'e. Ilkaan kee nama maratti argaa. Keessa kee garuu nama tokko beeku. Dhugaa. No. Kanaafiyyuu nama ilkaan itti agarsiisan mara fuudhee fudhatee maali sun mana kiraa qofa. Beekuu qabda. Nagaa areetti. Maal Eh? taate? Laa laa namaatu waan barreesse waan san na kofalchiiseeti. Ni turtaanii bahuufi garuu. Hmm? Ayi waan si seene kana baaroo itti banii fi keessaa bahu naan jira. Eh? Jechi warri komantii guyyoo si seene baaroo si banu. Maaltu si seene? Cugurri si dabarsa. Maal jette irra deebi. An bar jechuun waan ati itti hin dhageenye. Baaroo si banuu jedhe xiqqoo. Hin jiraa. Maaltu na seene? Qoricha waa maraati jedhaniiti. Jechuun maaltu na seena dura natti himre. Ana. Ana. Tibane akkas taanaan. Waayee silkii koo. ሰላም ነው። Thank you. Maa dhabeetu jira afaaniin. Hutamaa mangistii akkamati. Akkasii jedha. Maa dhabeeta? Allahumma raam Sheekh Hussein jettan malee hin rafinaa. Allahumma raam Sheekh Hussein jettan malee hin rafinaa. Mukoo karraa yoo geettan salaama koo naa himaa. Allahumma raam Sheekh Hussein jedhan dhiyaa fagoo. Abbaa namaa birmatu gaafa guyyaa rakkoo. Bariite moo bariinee qarqa boodii fe'ata. Ay, ka gajab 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 jedhan sanii miti kun. Silent relax taate ka caqastu. Tokko karraa yoo gahu hunduu fe'aa hiikkata. Allahumma raamsiin jecha jawwaara kee dibata. Sitti dhaga'amaara? Dhugaa? Kan keessaan dhaga'ama. Keessaan gad caqasa namni akkanaa. Lakki jedhii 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 lakki jedhii. Nama natti ergachaa jira qoy. Moonlight, yeah, thank you so much. Bareedu. Hedduu galatoomee. Assalamu alaikum ya jamtalana ajina. Assalamu alaikum ya jamtalana ajina. Nurana bina kolta ya ifa masakina. Assalamu alaikum ya jamtalana ajina. Assalamu alaikum ya jamtalana ajina. Nurana bina kolta ya ifa masakina. Haralolo mengenan makana isaaniti. Miskiina bal'oo beennan misira isaaniiti. Seenaa seenaa guddoon mataana isaanii. Godaanaa beeksira silaa jala isaanii. Godaanaa beeksira silaa jala isaanii. Godaanaa beeksira silaa jala isaanii. Ati kaatee ni baate. Eh? Ati kaatee ni baate. Hin baate.